malee erga taphachuun keenya dirqamate siyaasa immoo cinaatti ganne cinaatti abbaan abaluu waa gaaf tokko nuu deebisuu danda'a jenne ilaala abadan dhufuu hin danda'u yoo keessa galtee taphatte faayidaa sii maluu danda'u qabsoofte yoo ofii fidachuu baate eenyuyyuu hamma kana gumaa tokko sii fiduu hin danda'u nuu fiduu hin danda'u. Kanaaf akkuma sakaaninni taphatu sana taphataa gahumsa qabu taate keessa galtee taphatte faayidaa kee mirkaneessifachuu eegsifachuudha. Karaan biraa hin jiru, falli biraa hin jiru, tooftaan malli biraa hin jiru. Inni kaan taa'ee ilaale, inni kaan immoo isaa mijeesse, itoo akkas nu gootani maal ta'a? Kana maaliif nuun goone? Innoo eenyu? Hin hojjetu inni? Dirqama maalii qabanne akkas godhee kana fidii jedhamu sun? Harka nama biraatiin abidda qabachuun bi'aluunis nuun hin fayyadu deemee. Yoo abiddas ta'e waliin qabachuu. Yoo kana ta'e waan yaadnu sun kan nuu guutuu danda'u an dargaggeessi kun kan nuyi baruu qabnu immoo kana eenyu olitti kan nu fayyadus isini waan ta'eef.